amma oomisha gaarii argachuudhaaf galtee qonnaa kanneen akka xaa'oo, sanyii filatamaa fi qoricha farra aramaa fayyadamuun dirqama ta'eera. Fedhiin qonnaan bulaan galteewwan qonnaa fayyadamus yeroodhaa gara yerootti dabalaa waan dhufeef namoonni faayidaa hin malle argachuudhaaf jecha galteewwan qonnaa seeraan alaa oomishuu fi daldaluudhaan rakkoo uumaa akka jiran abbaan taayitaa to'annoo galteewwanii fi oomisha qonnaa Oromiyaa beeksiseetiin jira. Keessattuu xaa'oo dhangala'aa biyya keessatti oomishamanii fi alaa galan hedduun rakkoo qulqullina akka qabanii fi qulqullina sadarkaa oomisha itti eeyyama argatanii fi gabaa keessatti gurguramaa jiru wal fakkaachuu dadhabuun rakkoo jabaa ta'u abbaan taayitichi qooda fudhattootni bakka argamanitti magaalaa Adaamaatti ibsiitiin jira. Hoogganaan abbaa taayitichaa obbo Ahmed Said xaa'oon dhangala'aa seeraan alaa beekamtii fi eeyyama hin qabne gabaa keessatti bal'inaan jiraachuu himaniitiin jiru. Xaa'oleen dhangala'aa dhihaatan kun tokko tokko kan galmaahinidha. Maqaa isaanii malee eessa akka dhufan hin beeknu. Lammaffaa isaanummaan galmaahanii qonnaan bulaaf dhihaataa jiranis wanni itti galmaahanii fi haalli itti fayyadamni qonnaan bulaan itti fayyadamaa jiru rakkoo adda addaa qaba. Abbaan taayitichi xaa'oo dhangala'aa seeraan alaa leetira 31 fi 570 xaa'oo biyyee kumtaala 3 fi 807 keemikaala farra aramaa leetira 1272 to'annaa jala oolchus hanga yoona qaamoleen seeraa tarkaanfii fudhachuu baachuu isaanii rakkicha hammeessus obbo Ahmed himaniitiin jiru. Xaa'oleen yeroo adda addaa qabamanii seeraa ala namoonni bakka adda addaatti oomisha isaarratti daldala isaarratti bobba'anii rakkoo uuman to'annoo jala oolanii hanga ammaa murtii osoo hin argatin mana kuusaa taa'antu jira. Rakkoon guddaan kan ta'ee jiru seera alummaa kana to'atu irratti qindoofne yoo hojii kana raawwanneen alatti kophaa keenya keessaa bahuu hin dandeenyu. Rakkoon kun bal'aadha. Dhiibbaan inni dinagdee irrattis qonnaan bulaa irrattis dinagdee akka biyyaattis dinagdee qonnaan bulaa irrattis geessisu guddaadha. Daayirektarri olaanaa Inistituutii Qorannoo Qonna Oromiyaa obbo Tashooma Boggaalaa xaa'oon dhangala'aa xaa'oo biyyee bakka bu'aa jedhamee beeksifni hojjetamu akka sirrii hin taane himaniitiin jiru. Xaa'oon dhangala'aa sun xaa'oo isa kaanitti dabalamee dabalataan oomisha fooyyessuudhaaf gargaara. Kwaalitiif gargaara. Malee sana bakka bu'u sun odeeffannoo sun sirrachuu qaba. Qaamonni itti fayyadamanii fi qaamonni sana beeksisanillee sana beekanii hojjechuu qabu. Sanaan alatti tootaalii waan biyyoo keessatti namu sana bakka nuun bu'u akka dabalataatti haga ta'e fooyya'uu qaba. Innumtuu kiroop ispeesifik jennaa kan timaatimaa bahe anuma timaatimaati. Baala timaatimaatti kan seenu timaatimatti seenaa. Kan moseetti seenu moseematti seenaa. Kan qamadiitti seenu qamadumatti seenaa malee innimmoo wal jijjiiruun immoo innis rakkoodha. Chaalii kan tokko tokkotti ta'uu danda'a qorannoodhaan adda bahuu danda'a jechuudha. Akka kan biyyee sana gosni tokkoyyuu midhaan hundaaf hin ta'u sun sirrachuu waan qabudha. Qorichi farra aramaas ta'ee xaa'oon dhangala'aa bu'aa qabeessummaan isaanii qoratamee laabiraatooriidhaan hanga hin baramnetti gabaarra oolchuunis yakka ta'uu himaniitiin jiru. Inistituutiin isaaniis dhimma kanarratti yeroodhaa gara yerootti qorannaa gaggeessaa akka jiranii fi ciminaan kan itti fufan ta'us himaniitiin jiru. Warri sirrii ta'anii adeemsa qorannoo keessa ba'anii hayyamatti argatanii deemaa jiraniin jiru. Warri immoo manuma isaaniitti oomishanii qonnaan bulaa biratti beeksisanii ofumaatti deemuu barbaada waan jiraniif sun gara qe'ee qorannootti deebi'ee ogeeyyootaan nama achirratti itiksiidhaan laalee sirriitti riviyuu ta'ee kana kan murteessu nama tokkos miti. Saayintistoonni gosni adda addaa irratti mari'atanii marii guddaa keessa bahee idil addunyaa irratti waan kana faktu jira jedhanii waan qabatamaa keessan baane taanaan hin ta'u lammata immoo laaboraatoorii keessatti ilaallamuu qaba jechuudha. Qabiyyeen sun dhuguma sana of keessaa qaba. Turuu danda'a qonnaan bulaa bira yoo ga'e aduutti yoo ba'e qilleensa adda addaa keessatti yoo ba'e otoo mancaane kuufachuu danda'ama kan jiru sana laaboraatooriidhaan mirkanaa'uu qaba. Laaboraatooriin keenyaa fi qorattoonni keenya baay'ee isaa sana hojjechaa jiru. Abbaa taayitaa qonna federaalaatti hojii gaggeessaan dhimma xaa'oo fi keemikaala farra ilbiisaa dooktar Bayyana Nagaatu akka biyyaatti ulaagaa barbaachisu guutuudhaan dhaabbileen xaa'oo dhangala'aa oomishan 18 eeyyamni yeroo kan kennameef ta'uu fi dhaabbilee rakkoo qaban irrattis tarkaanfiin kan fudhatamu ta'uu himaniitiin jiru. Beetinyaawum gizee marrajaawush katagaanyu. Yeroo kamiyyuu ragaan deeggaramnaan keessattuu dhaabbilee qorannoo laaboraatooriitiin yoo deeggaran eeyyama isaanii haquu ni dandeenya. Kan galmeeffaman yeroodhaafi dhaabbilee xaa'oo dhangala'aa oomishan bu'aa hin qabnee fi seeraan alaa hojjetan irratti qindoomuun tarkaanfiin ni fudhatama.